Tolee, hordoftoota Orokids Akaadaamii akkam jirtu? Har'a barnoota lammummaa qabannee dhiyaanneerra. Barnoota lammummaa boqonnaa 5 qabannee dhiyaanne jechuudha. Boqonnaa kana keessatti mirgoota namummaa ka jedhudha bal'inaan ka ilaallu. Mirgooti namummaa maaldha? Maal fa'i ka jedhu tokko lamaan ilaalla jechuudha. Waa'ee mirgoota namummaa bal'inaan kutaa darbe keessatti barattaniiti jirtu yookiin kutaa 7 keessatti barattaniiti jirtu jechuudha. Akkasumas heera mootummaa naannolee fi mirgoota namummaa wajjin wal qabsiisee jiru yaadota jiran ni ilaalla jechuudha. Walumaa galatti mirgi namummaa, mirgi diinagdee, mirgi lubbuun jiraachuu, mirgi walqixxummaa, mirgi siivilii, mirgi namummaa maal fa'i ka jedhu boqonnaa kana keessatti bal'inaan ni ilaalla jechuudha. As keessatti mirgi dhala namaa mirga waliigalaa ta'ee kan qomoo bifa, saala, gosa, amantaa, afaan, sabummaa, bu'uura hawaasummaa, umurii, haala fayyummaa qaamaa fi kanneen birootiin namoota osoo addaan hin qoodin ulfina namummaa qofaan kan argamudha jechuudha. Mirgi namummaa dhala namaa wanneen kana hundarraa akka argamudha jechuudha. Innis qomoodhaan osoo addan ba'iin bifa gurraacha diimaa osoo hin jedhiin, saala dhiira dhalaa osoo hin jedhiin, gosa Oromoo, Amaara, Tigree osoo hin jedhiin, amantaa Kiristiyaana, Musliima, Ortodoksii osoo hin jedhiin, afaan Oromoo, afaan Amaaraa, afaan Guraagee osoo hin jedhiin, saba Oromoo, saba Amaaraa osoo hin jedhiin, bu'uura hawaasummaa yookiin immoo akkaataa waliin jireenya hawaasa sanaa irratti hundaa'ee umurii xiqqaa, daa'ima, dargaggeessa, ijoollee osoo hin jedhiin, haala fayyaa nama dhukkubsataadha, nama qaama miidhamaadha jennee osoo addan baasiin ulfina namummaa qofaan ka argamudha jechuudha. Walumaa galatti mirgi namummaa warreen kana ka of keessatti hammatedha jechuudha guutummaan guututti. Egaa warreen kana maal akka jedhu bal'inaan kutaa kana keessatti ka waliin ilaallu ta'a jechuudha. As bukkeetti itti fufuudhaan mirgoonni kunis kanneen akka mirga lubbuun jiraachuu ta'uu danda'a, mirga walqixxummaa, bilisummaa fi nageenya qaama fa'aa of keessatti hammataa jechuudha. Wanneen kana gabaabinaan of keessatti qabata jechuudha. Mirgi namummaa yookiin mirgoota namummaa warreen nuti jennu 5 tuqaa tokko irratti gaa akaakuuwwan mirgoota namummaa ka jedhudha kan nuti ilaallu. Akaakuu meeqatu jira mirgi namummaa ka jedhu kana bal'inaan as jalatti ka ilaallu ta'a jechuudha. Akaakuuwwan sana keessa jalqaba irratti kan nuti argannu mirga siivilii fi mirga siivilii siyaasaa ka jedhudha jechuudha. Mirgi siivilii siyaasaa maalidha ka jedhu as keessatti bal'inaan ka ilaallu ta'a jechuudha. Labsii mirgoota namummaa addunyaa bara 1948 keeyyata labsii mirgoota namummaa addunyaa bara 1948 keeyyata lammaffaa hanga keeyyata 21ffaa irratti mirgoota siivilii fi siyaasaa adda ba'anii ibsamaniiru jechuudha. Keeyyata kana keessatti mirgooti kun kan siyaasaa addatti kan siiviliis addatti ba'anii ibsamaniiti jiru jechuudha warreen kana keessatti jechuudha. Asuma jalatti labsiin kunis biyyooti hundi mirga siivilii fi siyaasaa haala wal fakkaatuun akka fudhatanii fi hojii irra akka oolchan ka dirqisiisedha jechuudha. Hojii irra akka oolu dirqisiiseera jechuudha. Inni adda biraan heerri mootummaa federaalawaa dimokiraatawaa riippaabilika Itoophiyaa keeyyata 14 hanga 40ffaa keessatti mirgooti siivilii fi siyaasaa adda ba'anii akka ibsaman ta'eeti jira jechuudha. Adda ba'anii ibsamaniiti jiru jechuudha keewwata kana jalatti. Dabalataan mirgoonni kunneen mirga walabummaa yookiin mirga dhaloota tokkoffaa jedhamuun beekamu jechuudha. Mirga dhaloota tokkoffaa jedhamuun ka beekaman yookiin immoo mirga walabummaa jedhamuun beekamu jechuudha. Mirgi dhaloota tokkoffaa kunneenis maal fa'aa jalatti qabatu? Kanneen mirga lubbuun jiraachuu, mirga nageenya qaamaa, mirga qabiinsa farra namummaa irraa eegamuu, mirga jireenya dhuunfaa, mirga adeemsa seeraa haqa qabeessa argachuu, mirga ilaalcha fedhan qabaachuu fi bilisummaan yaada ofii ibsachuu, mirga bilisummaa amantii fi amantaa, mirga gurmaa'uu fi mirga qabeenya horachuu. Warreen kun maal jedhamanii yaadamu jechuudha? Mirga dhaloota tokkoffaa jedhamanii beekamu jechuudha. Mirga dhaloota tokkoffaa jenneetu isaan waamna jechuudha. Warreen kanaanii mirga lubbuun jiraachuu, nageenya qabaachuu, qabiinsa farra namummaa, jireenya dhuunfaa fi kanneen biroo kana mirga dhaloota tokkoffaa. Inni lammaffaa irratti yookiin immoo baarratti argannu immoo mirga diinagdee yookiin hawaasummaa fi aadaa kan jennudha jechuudha. Lammaffaa irratti kan arginu inni kun immoo mirgoota diinagdee, hawaasummaa fi aadaa labsii mirga namummaa waliigalaa addunyaa UDHR keeyyata 22-27 keessatti bal'inaan ibsamaniiti jiru jechuudha. Mirgooti kunis mirga walqixxummaa yookaan mirga dhaloota lammaffaa jedhamuun beekamu jechuudha. Warri kun immoo mirga maalii jennaa? Dhaloota
lammaffaa jenna jechuudha. Isa jalqabaa mirga siivilii fi siyaasaa jalatti mirga dhaloota tokkoffaa jennee, isa lammaffaa mirga diinagdee hawaasummaa fi aadaa jalatti immoo mirga dhaloota lammaffaa jenneetu waamna jechuudha. Isaanis warreen mirga dhaloota lammaffaa kan jennu mirga hojii fedhan dalaguu, mirga nageenya hawaasummaa, mirga hojii carraa hojii argachuu, mirga jireenya gaarii jiraachuu, mirga qabinsa gabrummaa fi hacuuccaa irraa eegamuu, mirga barachuu, mirga tajaajila fayyaa argachuu fi kan kana fakkaatan of keessatti hammateeti jira jechuudha. Mirgi dhaloota lammaffaa ka jennu kun immoo jechuudha. Haala kanaan garaagarummaa isaanii hubattaniiti jirtu yookiin agartaniiti jirtu jechuudha. Mirga dhaloota tokkoffaa mirga dhaloota lammaffaa gidduu jiru caarratti ka argannu mirgoota obbolummaadha. Mirgooti obbolummaa labsiin mirgoota namummaa waliigalaa addunyaa bara 1948 akka lakkoofsa Habashaatti bahe keeyyata 28 keessatti ibsamee kan jirudha jechuudha. Bu'uuruma keeyyata kanaan namni kamiyyuu mirgoota obbolummaa bilisaan argata jechuudha. Namni kamiyyuu mirga obbolummaa maaliin argata? Bilisaan argata jechuudha. Mirgooti obbolummaa mirga dhaloota sadaffaa jedhamuun beekamu jechuudha. Mirgoota dhaloota meeqaffaadha? Sadaffaa jedhamu jechuudha. Warri kun immoo mirga dhaloota sadaffaa jedhamuun bal'inaan beekamu jechuudha. Akka biyya keenyattis mirgooti obbolummaa heera mootummaa federaalawaa dimokiraatawaa Riippaabilika Itoophiyaa keeyyata 43 fi 44 keessatti ibsameeti jira jechuudha. Mirgoota obbolummaa kanneen jedhaman kunis kanneen asii gaditti tarreeffamanidha jechuudha. Mirga warreen amma nuti jennu maal fa'i mirgoota warreen kamidha jechuudha. Warreen amma olitti kaasne kana mirga angeeffamuu, mirga qabeenya biyya irraa karaa haqa qabeessa ta'een fayyadamuu, mirga misooma diinagdee fi hawaasummaa, mirga nagaa fi tasgabbii argachuu fi kan kana fakkaatan jennee kaasuutti dandeenya yookiin immoo waamuutti dandeenya jechuudha. Warreen kanaan mirga dhaloota sadaffaa jenneeti waamna jechuudha. Bu'uura labsiin mirga namummaa waliigalaa addunyaatti mirgooti namummaa hunduu walqixa barbaachisoodha jechuudha. Bu'uura namummaa waliigalaa sadarkaa addunyaatti jiruun mirgooti olitti eerre hundi kun maalidha jechuudha? Walqixa barbaachisoodha jechuudha. Inni tokko hin barbaachisan inni tokko hin barbaachisu jechuutii hin dandeenyu jechuudha. Haa ta'u malee isaan keessaa addatti mirgi lubbuun jiraachuu isa murteessaa fi isa bu'uuraati jechuudha. Olitti eerre kana keessa mirgi lubbuun jiraachuu isa kamidha? Isa murteessaa fi isa bu'uuradha jechuudha. Dhalli namaa mirgoota biraa gaafachuuf jalqaba lubbuun jiraachuu qaba jechuudha. Dhalli namaa maal gochuu qaba? Jalqaba lubbuun jiraachuutii qaba jechuudha. Kunis mirgi lubbuun jiraachuu ka'umsaa fi hangafa mirgoota biroo ta'uu mirkaneessa jechuudha. Mirgi lubbuun jiraachuu maal ta'a? Ka'umsaa fi hangafa mirgoota biroo ta'uu isaa ni mirkaneessa jechuudha. Heerri mootummaa federaalawaa dimokiraatawaa Riippaabilika Itoophiyaa mirga lubbuun jiraachuuf bakka guddaa kennameera jechuudha. Heera Itoophiyaa keessatti lubbuun jiraachuun mirga bakka guddaa qaba jechuudha. Bu'uura heeraa kanaan keeyyatni 15 akka ibsutti adabbii yakkaa ulfaataa seeraan tumameen yoo ta'e malee namni kamiyyuu mirga lubbuun jiraachuu dhorkamuu hin danda'u jechuudha. Namni kamiyyuu maal gochuu hin danda'u? Mirga lubbuun jiraachuu dhorkamuutii hin danda'u jechuudha. Gara gadii kanatti inni adda biraan 5.2 irratti nuti argannu mirga walqixxummaadha. Mirgi walqixxummaa immoo maalidha ka jedhu bal'inaan ka ilaallu ta'a jechuudha. Mirgi walqixxummaa jechuun maal jechuudha ka jedhudha. 4.1 irratti kana jalatti kan argannu mirga walqixxummaa mirgoota bu'uuraa keessaa isa tokko ta'ee mirga namni kamiyyuu haala wal fakkaatuun seera fuulduratti ilaalamuuti jechuudha. Mirga namni kamiyyuu haala kamii keessattuu seera duratti bifa walqixa ta'een ilaalamuuti jechuudha. Kanaaf walqixxummaa jechuun carraa walqixaa qabaachuu fi tajaajila wal fakkaatu argachuu jechuudha. Mirga walqixaa jechuun carraa wal fakkaatu argachuu fi carraa walqixaa qabaachuu fi tajaajila wal fakkaatu bifa qixa ta'een bifa madaalawaa ta'een argachuudha jechuudha. Mirga walqixxummaa kunis namni kamiyyuu tajaajila walqixa ta'e dhaabbilee mootummaa fi miti mootummaa irraa argachuuf mirga walqixa qabaachuu agarsiisa jechuudha. Yookiin mirgi isaa walqixa jechuutii dandeenya jechuudha. Tajaajila miti mootummaa fi mootummaa irraa haala gaarii ta'ee fi wal fakkaataa ta'een kan argatu yoo ta'e akka heera mootummaa federaalawaa dimokiraatawaa Riippaabilika Itoophiyaa keeyyata 25 jalatti ibsamee jirutti namni hunduu seera fuulduratti walqixxeedha jechuudha. Akka seera Itoophiyaa lakkoofsa 25 jala jirutti yookiin keewwata 25 irratti katabamee jirutti seera fuulduratti namni kamiyyuu ija walqixaan ilaalama yookiin walqixxeedha jennee ibsuu dandeenya jechuudha.
Kunis namni kamuu garaagarummaa tokko malee bifaan, koorniyaan, amantaan, ilaalchi siyaasaan, sabummaan, bu'uura hawaasummaan, sadarkaa jireenyaa fi kan kana fakkaatuun seeraan walqixa ta'uu isaa argina jechuudha. Warreen amma yeroo jalqabnu sanii ibse jechuudha. Saalaan osoo adda hin bahin, amantaan osoo adda hin bahin, ilaalcha siyaasaan osoo adda hin bahin, namni kamiyyuu maallaa seera fuulduratti bifa ija walqixaatiin ilaalama jechuudha. Mirgooti walqixxummaa heera mootummaa Federaalawaa Dimokiraatawaa Riippaabilika Itoophiyaa keeyyata 25 jalatti tarreeffaman keessaa isaan kun gurguddoodha jechuudha. Warreen mirga walqixxummaa koorniyaa, walqixxummaa bifaa, walqixxummaa ilaalcha amantaa, walqixxummaa sadarkaa hawaasummaa, walqixxummaa bu'uura hawaasummaa, walqixxummaa sabummaa, walqixxummaa qomoo, walqixxummaa afaanii, walqixxummaa amantii fi kan kana fakkaatan bal'inaan kaasutii dandeenya jechuudha. Isaan kun maalidha? Kanneen seera mirga walqixxummaa federaalawaa keeyyata biyyi keenya Itoophiyaan qabdu keeyyata 25 jalatti kanneen murteessoo ta'anii tarreeffamanii jiranidha jechuudha. Warreen kun 5.3 irratti mirgoota namummaa heera naannolee Itoophiyaa keessatti maal jedha ka jedhu bal'inaan as jalatti ilaalla jechuudha. Yookiin heerri naannolee Itoophiyaa maal jedha waa'ee mirgoota namummaa ka jedhu kana waa'ee heera naannolee wajjin wal qabsiifnee ilaalla jechuudha. Heerri mootummaa Federaalawaa Dimokiraatawaa Riippaabilika Itoophiyaa keeyyata 52 muraa 2 jalatti mootummootni naannolee hundi heeraa fi seerota mataa isaanii tumatanii jiru jedha. Maaltu mootummootni naannolee hundi maal qabu? Seera mataa isaanii tumataniitii qabu jechuudha. Yookiin immoo qajeelfataniitii qabu jechuudha. Bu'uura heeraa mootummaa Federaalawaa Dimokiraatawaa Riippaabilika Itoophiyaa keeyyata 9 muraa 1 olaantummaan heeraa mootummaa Federaalawaa Dimokiraatawaa Riippaabilika Itoophiyaa ilaalchisee heerri mootummoota naannolee heera mootummaa federaalaa waliin dirqama wal simuu qaba jedha. Bu'uura heeraa mootummaa Federaalawaa Dimokiraatawaa Itoophiyaa keeyyata 9 jalatti mootummaa federaalaa fi heerri naannolee maal wal simuu qabaa, dirqama wal simuutii qaba jedheetu barreeffamee jira yookiin taa'ee jira jechuudha. Kana irratti hundaa'uun garaagarummaan keeyyataa fi